Woi, guru maal taateeti? Baabaa maali gaa soomana keessa dhiyumaan tana Ustaaz Raayyaa dhaggeeffachaan turre, Shee Abdoo Shaliyii fa'aa dhaggeeffachaan turre, ammaan tana qaata soomanni har'umaa siin gabbaanaan asumaan sheexaana dirree irra harka qabattee fidatte. Amma akkamis ijaajarra teessee akkana dibbee wajjin akkam jetta astaghfirullah jechuu abda ammaati umrii tanaani. Irmaa jettee jettee na gorsee eegalte har'a. Lakkii baabaa bari. Lakki lakki isaa godhu hoggataa maal taa'e. Hayyee dhiifamaati baabaa wayii yaadadhe. Maal yaadatte? Amma laa ni jiraanne. Laalu amma laal jiru si waan duratti maal yaadatte? Maaluma ta'e Haa amma na dhaggeeffadhu hayyee baabaa. Hayyee. Dubbii shaddaatti godhee namaan lolaan oliniiti. Amma laa abbaa muka arbatni beektaami. Niin beekee. Mucaa isaa san kaa. Maal ta'e mucaan isaa? Mucaa isaa san ammaan tana laal inni kaa soomana dura. Haa. 15 keessa mucaa isaa ni fuusise. Maal fuusise? Soomana moo? Aa baabaa. Maal fuusise ree? Ooti baabaa. Leencoo qadri fuusise? Baabaa. Laal intala nagaa takka qabeetii ilaalee eegaa shurbaas godhuu dadhabanii kaa akka xiyyaaf keessa seera baafatanii dadhabanii san booda nama shurbumaa godhuuf jedhanii fuusisan boo. Hogga fuusisu. Intalti ni ta nagaati baabaa. Abbaan mukarbat duraan akka keetii anan marxoo uffatee deemaami. Ammaan tana iidaaf laal jaartiin mucaa isaadhaa mudawwara bitteef. Ista. Way mudawwara qofaa baabaa. Mudawwara adii moo gurraacha? Mudawwara adii bitteef baabaa. Way san qofaa. Maal fa'a? Ammallee imaamata bitteef. Allahu akbar. Laa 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 gartee? Haya badu harke harke. Biyyoon tanagaati gartee? Tanagaati. Tanagaa jechuun. Tanagaati. Tanagaa jetteen si haa eegi tanagaa. Amma kaa gaafa san silaatillee ni jiraami. Anillee ni jire ni jira. Asumaan jira barsiisee jechuun taa'u jira. Siboo jaarsi maal? Eegaa baaba silaa amma siifillee ni bitti jechuudha. Jaartiin jaartiin mucaa abbaa. Jaartiin isaatii miti kaa. Jaartiin kaa laal muddasir kan kee jechuun kaa. Hay hay. Hay injiin baaba. Yoo fuuteeti. Miti miti baaba. Jaartiin osoo fuudhin jaartiin naa miti. Miti yoo rabbi sii laaffise jechuun hin malee. Miti miti yoo dhiisi miti miti dhiisi amma miti miti naa seen. Amma kaanee kaa baabaa bar akkuma sii bittuuf anti yaafillee hin jenne amma finneetuma takka. Haa. Tamma doora sii bittu gaanii raame. Taate akkas taanaan. Hinaa atuu anuun hin hinaafe hoggas. Laal. Hogga fuunu ammas mudoora baabaa ni bittaanne qaba. Amala amala kiyyani beektaa mire. Haa. Amala kiyyani beektaa mire. Een hin beekee baabaa. Yoo ija na marte. Anumaas dursaa beekte. Maali ija si maruun gaa baabaa ambar tayya si martuu miti bara. Duraan ni jiraan bilbilaanis walaa haasoo inni. Hin ta'u hin ta'u. Tanin an siilaane fuudhuu qabda. Bilbilaa fi jinnii fi kana kana dhagolaanan. Hay baabaa taati naa laalte maaliif fuudha? Anaaf fuudha moo siif fuudha? Naa siilaane siin jedhe siif taati moo siin taatu? Jechuun Siif taati moo siif hin taatu siin jedhe. Jechuun gaa. Jechuun gaa si taati moo siif hin taatu? Si jala deemu. Si jala deemu siif hin lakkaa'u. Shanan kana keessatti natti himuu baatte Habaan Mansuura. Takka. Hay baabaa. Lama. Haa ni taati ni taati. Ni taati ayyee baabaa. Ni taati. Amma laal. Amma nu Hogguu karaa deemtus na dhaggeeffadhu. Haa. Hogguu karaa deemtus akkuma na deemu deemtu. Qop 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 mataa solii qabattu. Qop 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 akkasuma deemtu. Mataa solii qabattu. Akkattiin deema? Ayyee. Mataa solii qabattu lafuma laalaa deemta laal akka darasaa buluma karaatetti. Hayyee baabaa nu haasa kaayiroon deemte amma dafnee deemte. Hayyee. Akkuma na deemu deemu laal. Egaa. Laal. Gata soddoo yaa'u jiraami? Akkaan deemu deemu. Baabaa anis akkuma kiyyayyoon deemaa rakkoo qaba. Akkaan deemu deemu gurbaa. Akka bareeda akka bareedatti hin deema. Laal. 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 Mee deema gatti? Malaa. Mee deema. Laal. Ilma babbee siin jaallaa. Laal. Laakka. Laal. Amma sirriidhaan di? Sirri amma. Eega. Sama ulaan bana haa. Eega. Miti ta'e ulaan bana haa. Ulaan banee qooseen gaa baabaa. Qooseen. Mishee xiqqoollee ni qabanii gartee? Ni qabanee xiqqoollee. Obboleessa irratti kaatiif laalla. Laalle. Bakka abbaatu. Laalle. Harka luluu naafatin. Lulee harka. Haa lulee. Laal. Laa. Laakka. Laa. Ilma babbee. Laal. Laa shanyii jaalala. Ganda dheeni osoo baabaa ganda dheeni. Haa. Maali baabaa maali? Ni jira. Ni jira ni jira. Dhaabu. Haa. Baatu baatu. Nama si dura seena. Maal jarjarreeti? Soon kana bakka minji. Haa seena haa seenaa janii baaba. Hai. Suuta seena namoota durii seena. Haa. Ol hin kan lafa laali. Haa. Akkana deemee. Mana buusuu deemamu akkanaan. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ni seenaa. Seenaa seenaa seenaa. Hayyee. Haa seenaa. Ol dabra. Ol dabra ol Lafa laali dabra. siin hin jenne? Ol dabra seenaa. Hayyee hayyee marabbaa. Seenaa. Taasisin. Achi bara ol kutin. Lafa gaa. Teenya teenya. Haadha muraad akkamii naguma qabdaniimi? Fayya qabna. Egaa haajamneetuma isinii dhufne. Haaya. Isiniin nurra jira isinirrallee rabbii jiraatii. Arrumaan tana okan waa jedhaa isiniin jenna. Maali mee hajaan gaayaboo mee abbaa dhiiraa himadhu mee hajaan tun maaluma dhiiroo. Arra haajuu. Intala gaa intala dhalaa hoggaa dhalan dhiirarraa eegani dhiirumaan eegan jedhani. Haa. Intala tee tanaaf si dhufne sitti qabaa. Tami dhiiroo intalti duuba gaaganaa intalti biyya tageessanii hin qabattee tiree. Makfiraa naan jeesa maqaa giseen itti makfiraa moo makfiraa jedhanumatti waamtee. Allah salphanne mistira baase namtichi. Makfiruma tana duba tun heeruma geesse yaaboo. Innillee wal guddifatanii dhiisi innillee waan geenye. Waluma guddifatanii walumatti haakanni nu dhiisi nurraa waan bira. Yaaboo kanumatti gaa intala. Mee gaa duba maalirra dhaabbadheetiin kanaaf gurbaan kee kun. Ulaagaa baanteeti. Egaa ulaagaa intalatti fuudhanii jira mire. Ulaagaa mucaan ibaadaas ni qaba jettee. Innawaa salaata baay'isuu keessa gisee karaa deemu goolloo sujuuda baay'isuu keessa. Olumaa hun godhu jechuudha. Olumaa hun jiru laal ibaadaas ni qabatte hin dubbatiniis hin jee. Maasha Allah. Waan jaalalaa immoo Shaarukaan hojiin Shaarukaan kana hojii firummaa ni qabna inni Muddassir Khaani. Shaarukhaanis Khaani ilma adeeraniiti firummaa ni qabna xiqqoo Khaan Khaan isaan hojii biyya adda fagaate malee. Warri Khaan Khaan jaalala ni qaba. Yaaboo duba dubbiin Khaan tun warra Khaan kanaan fiiluma keessatti hin beekan malee waan agarra biyya teenyaas ni jiranidha. Warri Khaan Itoophiyaas ni jira bar biyya teenyaas ni jira. Deemte karaa Arabaayaa kana. Warra Khaan jaanii Arabaayaa yuunivarsiitii gama duuba. Khaan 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 masi dabarsa Khaan Khaan masi dabarsa osuma si hartuu Khaan taatee hafte. Kun inni nuura gaara sitti hamu tiimi bo. Egaa. Mee odeessaa ilma kiyya. Wanni abbaa ijoo kun dhuguma. Ee dhugaadha laal laalummaa. Beektaa karoora laal nuti amma bulti hogga jedhan karoora yeroo dheeraa yeroo gabaabaa bikka lamatti akkasii baafnetti akkasitti daftara guutuun barreeffadha. Akkasii miti baabaa. Akkana karkar joosanu. Akka karkar jookan. Humna laa galgala mirqaane karooruma bultiitiin baasa. Ammaan tana. Immoo diigame beeka. Hin diigamu. Akkasumas diigamti haa ta'u. Kaartaa itti baafne. Intala ganama galgala fuudhanii ganama diiga wayin qaban. Akkasii miti. Karoora isaa saniin baanaa bara. Sanuma. Intala baaf. Laal. Diigamu intala. Baabaa akkasii miti. Laal amma intala hoggaa fuune. Tokkoffaa irratti karoora yeroo gabaabaa sooftii bitanna. Sooftii tana maaliin goona? Hajuu ammas keeyyata lama muraashan jala ni jira ammas. Maaliin goonaa sooftii tana? Maaliin goona jechuun gaafiidha miree? Gaafii. Duddaan kaan. Jechuun ka sossobuu jechuun kabajarraa. Laal imsoolaan ni quqquuqaa miree. Kabaja qabdi amma intalti haadha muraad faana kabaja qabdi. Akkana tajaajilu deema. Laal sooftiidhaan. Intalti eeganaa ijoolleedha. Wajjin hin guddisa jettee. Intalti yamana keessa ashaangulliitiin taphatti. Ashaangulliitiin ni bitaafi. Ashaangulliitiin ni bitaaf indoomii hunda ni nyaachisa. Indoomis bitee fitin sanbiraan amma hoggamanni itti oowwe kaa marwaa miti nuti akka addatti karoora baafanne nama biyya Indiyaatiin dhufe. Shaarukaan tun gorse mistira kana. Laal huccuu tana achii bitee filaan ammaan. Laal firija. Asirraa daaba qabdi. Eegaa firija kana gartee kasirrii isii qumatii isiitiin dhaabbatu jechuudha. Firija san keessa binnee tokko itti oowwe achi keessa keenya jechuudha. Innaa kunuunsarra. Numa qabbanooyti. Qabbanooyti jechuudha. Firija keessa kunuunsa gaarii Shaarukaan qofaan natti hime amma. Baabata an kaniin jedhu gurbaa wanni himu tuni jallaatti firija kaa'amu moo askiriin baanan san tolchamoo intalumatti baradoo keessa kaa'ee goggogsuu deema maali afaan kun naan galle mee addanaa baas. Ijoollee zamana tana haasoo isaanii yaa askireemii maara jallaatti maara askireemii maal isaan haasan kanaaf firijuma kanaa naan galle foon bitaa. Dhugaa kee taane bura ijoolleen zamanaa Inumaa isaan fuusuun barbaachisu baxraarummaa takka qabani. Haaluma kana fuudhuu yammaa nuun fuuni beektaa. Farrisaan. Jaarsi. Maal mana maal dhalee intalatti sila anuma farri irra gaarii dha. Auzubillah jaarsi maal ta'e maal jette babbaa dalaga. Astaghfirullah maal jenne lakki. Hai. Lakki maal jenne. Mee usaa baasa. Bar haadha muraad. Ana gisee siin jiru bar. Inni kunis xiyyaa beete. Mucaan tunis teetiimi. Eetiji. Irraa bakka ni buuna jechumaaf hin ja'a malee. Waan biraatiif waan jiru akka bira na fudhatin. Afoo inaa lillahi. Ay akkas taatu dubbiin. Akkana ee baaba. Ay akkas taatu dubbiin naga'uma malee bara na rifachiistanii wi. Morma teenji. Boo. Is wal wal madina dhufattanii seeyoo bara qaamaa. Lakki akkasii miti. Ilma kiyya bakka irraa numaan bu'aa jechumaaf bara. Ee akkas taatu. Ee khasilaas abbaadhaan ilma kana ni mire. Ee haa bar tanaaf hin ja'a. Makfira kottu mee keessummaa tana waan dhugan buusu gaa. Jaarsi kun maaluma ta'e yaa fi Boo lafa qabii. Haa. Ol godhatee beekadu laarra. Mataa lafa. Haa bahaa suwaasa namaa dhagaa. Sagantaa sabbaa jirra. Bismillaahi namtichi maaluma ta'e. Bar ati kana cillaa bar. Ija kolum kolum godhanii ija lafa qabii taa'e. Haa baaba. Kuduraan isaa kun maaluma ta'e. Haa baaba. Ganda sabbaa jirraan beektu. Amma haadha muraad jaasa kaafaa ba'an Haa usuma kanuma. Haadha muraasa. Haa gamee baaba dalaga. Mee maal jettan? Maa irratti haa ulaagaalee irra walii galuu qabnaa beekta. Haa. Intalti xiyya laal akka qilleeti. Akka qilleeti intalti xiyya. Qalluma qillee tana. Qilluma qillee tana. Yoo akkana jabeessanii qabanis ni qabdi. Yoo gadhiisanis ni bararti. Shimbirroodha? Shimbirroo miti intaluma. Intaluma? Intaluma. Bismillahirrahmanirrahim. Waa Mudassir. Intalti bararti jaarisiif taate. Baaba ni taatii malee dubbatee ati. Yoo barartee qottee. Baallee irraa cirraatti dhiisate sanii. Taate irraa ni taati. Taate taate haadha muraad. Taate miree. Taate. Haa egaa. Eega jettan. Haa. Isiniifin gorsaa dhuftu. Gorsi gorsi. Nama gorsu dhabneeti. Gorsi akka ajaa'ibatti. Sirrittiin isinii gorsi. Gorsi gorsi gorsi. Isinii kannaati. Isinis gaa. Ija qaqqabadhu taati darsi darsi darbu. Ija facaasin. Samaaluma ta'e inni. Si baaba ati arraba naa. Bakka bakka isaa kun usuma bura. Fitinuma isaa tana ilaa yoo hin baane sana. Nu gorsi intala bakka. Garuu wanni isaa. Isiniifin gorsa gaa. Teelee dheexee shukkara bitachuu irra wayyaa salfii dhaabbattee edda isaa hojjetu. Maalumaan jedhama. Intalti beektaa gaa haadhuma abbaaf dhalatti malee gaa namumaaf guddisanii. Akkana bara. Mudassir guddisteetu. Egaa Mudassir yoo rabbiin qooda isaa godhe. Akkasimi. Baabaa yes. Kanneef bakka. Kanneef. Rabbi si haa kennu kanneef. Alla magan jaa. Alla magan jaa. Alla magan. Abbaa Baabaa inni naaf inni itti naaf ta'e. Sakkas jaani. Alla magan jiha. Alla magan. Ee akkas. Alla magan. Magan. Ajja ni hin jenne bareecheetiin jaa. Ee akkasitti alla magan jaa. Deema hin jenne. Arkadda arkadda waan. Yaa abbaa xalaggaa gama keetiin arkatteeti. Ayyee. Mudassir kee kanaas waa waliin gorfattanii sa'a kuma kirkii takkaan arga. Bar nama goomata jabaata. Meedhiisi hamman talee garkatinaatu gorsa waan hafettiin sirraa hima. Fayyaatiin irraa gorsime. Inninis gaa akka nuti jennuun ta'uu qaba. Dhagee Mudassir intala sii kanne gaa amma harkatte. Intala tiyya makfiraa gizee yaamtu. Maqaa afaan jabeessitee akkumaan hin baasin makfiraadha hima maqaan si. Ee. Ati imma jaarsa siitiimi. Ee. Makfiraa jettee akka kiyya yaamuu qabdu. Laal bebbareechiteeti yaafa qubee shaafaatti daatee qubee haafaatti daatee makfiraa makfiriyyee makfirisha makfirukka ettee faa akkasin laal lallaaffistee makfiraa jaalala eeha. Billaa aleek naatee jira muraad bar amma qubee san hunda keessaa kaatanaan naatee olaal Shaarukaan Mudassir Kaan Mudassir Kaan. Laal mafriku akkami gaa baaba. Mafrik Mafri Afrika Afrika raasa. Akkasii miti. Akkami. Maqaan biyyoon irraan balleessina. Akkami isa. Mafrikuka. Mafrika. Mafrika. Ee. Ka. Ka. Billaa aleek. Waalaikum ka. Taateen je. Makfirishaa. Makfirishaa. Makfiriyyee. Makfirayyee. Laal laal laal. Narra dhiisin jemma. Narra dhiisita sanii. Shaafiyyaa kana iddoo qabu. Laal ka. Tottolchee akkuma dhufetti. Waan akkana tole. Anu takka makfira jee yaamne laal. Akkasitti yaamin. Ati amma shaafii kaawwa Ni baara Ni raanfadhu. Laal akkana. Mucayyoon tiyya ni baara iddoo. Makfira yoo jette. Hin jehin. Makfiraayyee. Yee. Makfirishaa. Shaa. Faajiin akkasitti tolti laal. Akkasitti Hayyee. tolchi qabaa Hojii galee. jedhees. Marabbaa. Nama dhageessate si galee. Marabbaan je. Maal jettee mee meera deebiji. Yaa'u jaarsi mataa jaba. Marabbaa. Lamma yaameetiin isinii gorsa. Laala batalaq. Ani intalatti yakkaan itti gorfadhu siin garsiisa. Bakka yaami gorsi. Dhageesseemi. Anumara laallatteeti ilma kee gaafa galte akkatti gorfattu siin beeka. Marabbaa si nara dhiisi. Anamma xiqqoo xiqqoo shakkiin qaba. Anuu karaan itti fixadhu niin beekaa dhiisi. Ahaawuu nyaataa beektaa? Ahaawuu nyaataa. Bismillaahi. Akkas. Makfirii. Kootu mee. Koosiin na biraan taa'ime. Makfiraati egaa yookaan isin jeeti amma laal bultiin tun laal abbaa jabeeffataa beektaa intalti dubaraa gizee mana haadha fi irraa baatee bultii ijaarratte ganda soddaa jabeeffatti. Abbaan baxalaq kun nama gaariidha. Dura gizee bultii godhattee mana isaanii dhayxe abbaa baxalaq kana jabeessi. Abbaa baxalaq kana ilkee irraa cabsita. Ilkee irraa daayita. Haadha isaa haadha baxalaq miila cabsita miila jala. Miiluma siila miila cabsita. Obboleeyyiin isaa immoo hiiji makfiraati gurra duuchita. Gurri isaanii lameen akka dhageenye goota. Mudda sirkee hoo inni hullaan nama gaariidha la. Gurbaa kana jabeessitee la. Ija lameenuu jaamsita. Jara maal taatan? Lakkii maal taani? Hai baara qabdanii. Lakkii nuti. Kottaa na dhaggeeffadhaa haa. Qaadaroo nu qaba. Lakkii. Isinii galee waan hin anjee dura. Lakkii lakkii nuti ulee hin barbaannu. Ija cabsii maarree miila cabsii hin barbaannu. Qaadaroo nu qaba. Hai deemaa gaa isin dabarte deema deema. Warra uumaan beekne warra abbaa fiilmii warra akka walii. Waa wal fakkaatti waluma jala yaati. Boo nuti ganda tokkoon duraan sin deene. Ilkee bucugol gaagol bucugol galogol dirree waraanaa dhufne intala barbaadu dhufne dirree waraanaa dhufne. Baaboo qashee fi qofaan mana wal qabame. Maal kan jechuun afaan Oromootiin barreessanii hin qabne jechuudha baay'ee. Haa bashagol bucugol amma booda waa'ee fuudhaa maqaa irra dhuyite suba kanaan bucugol laal bucug bucug firraa ijji jee laal bucugee diyyana beektaami laal deema amma qaxiyyi deema amma. Haa kan rabbi nu baase. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ee magan magan ee magan ee magan. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قدام انت جبتني نقامي. جبتي. فيا هي. يا المخي انا ما عجبني فكرت ما عجبتي مر. يا جماعة والله ما عجب بيتي كم سيفا بيته. بيتها بك واسد جيران واسد جيران داو من جاني. هاي ما سدين. بكرين يجروا ورا بيسن راندو بيتها. هاي رقم علي بو. Akkuma akkasii miti waasiin gadi ni jira. Jechuun hin jira. Ati waraabessa mana kiyya raqni jira. Akkasii miti jechuun hin jira. Assalaamu alaikum umma jettee. Haa beektaa bakka dubra jiru daddarinis beektaa. Beektaa umma bakka daddari jiru dubri bakka dubri jiru daddari beektaa. Maal duboon talaan barbaada dhufee jettu. Akkas amma. Eegaa iddoo kanatti dubbii karaa biraa silaan nuti aduma beeknaa mire Oromoon aduma beekti. Adii uffattee adii dubbattii mire. Ni beektaa bar. Akkasii bar. Ayi akkasitti ati intalateetiin barbaada dhufee jettu hanga raqa mana na galchitu. Raquma mana na galchitu dhabee farqa. Akkasii bar. Zigaaluma kiyyaatu baaba harreetii fi baaba waraabsaa sanaan isa malee wanni dhufee silaatu gartee sanuma. Haa. Kanuma kanuma intala. Akkas taanaan intalatti jabeetta ulaagaa qabdi. Anamma ulaagaa mataa kiyyaa kanneen intalatti giseen kan nu qopheeffadheen qaba. Haa hoggaa jettu gaa. Hoggaan jiru. Intalatti yemmuu duraan dursee sii kanneetiin jira. Ulaagaan an jiru kana yoo guutte ni argatta. Ulaagaan. Ulaagaan tun maali sila? Ulaagaan intalti xiyyaara dura qilleedha. Qillee dhugan tanoo? Qillee dhugani. Nyaata yookaan. Akkuma feete godhi. Feetu dhugi feetu cabsadhu xabbasi. Hayya. Affeeladhu nyaadhu si qilleedha. Yoo qabdee jabeessite ni cabdu. Yoo dhiisa yoo. Yoo dhiiste ni baratti. Jalaan bararaa dhiise. Yoo cabde hoo. Hojii cabu wayi. Hojii cabda. Umma dhage. Burtukaana kana gartaa laa. Burtukaana amma akkatti qabee deemu gartee laa. Amma nyaadhu bar. Akkasitti ni eegamu. Ma ulaagaa isiinis tagizee mana keeraa itti guutuu jira. Eetti goota akkasi gachiin finne. Amma laa jarri tokko ammuma si dura baanu manguddoo abbaa fi ilmi na dhufaniiti. Ulaagaa san tamma lammataa tanaan imma isii gorsu deemu tana gartee. Taanuma guun itti lakkaa'u dheefa baaragaan warra lameenuu babbaaragaa akka waliin dhufe. Ulaa baan. Kaaliqa fidee ni maal gootee. Egaa yoo qooda keetiif isaan san ari'een san haalaqni baareesseeti. Intalati beektan gizee hunda gizee bultii jaarte waa afuriin gorsa gizee warra gurbaa dhayite. Haya maal fa'a? Akka jabeessitee gootu waa afur. Bara tun gaarii bara. Amma galgalaa ganamaan gorsa isii. Maasha Allah. Gizee bultii jaarratte mana ganda soddaa gaafa dhayite waan godhuu qabdu. Akka kabajuu fa'a. Eeha. Haya. Abbaa gurbaa gaarii taanaan. Gaarii ta'e. Gaarii ta'e maali ilkeerraa cabsiin jee. Hayya abbaa kee duraan ilkee qabu. Haatiin talaa gaarii taanaan nama gaarii taanaan haadha si jaalatu taanaan miila si lameen irraa cabsiin jee. Ummaati isaa miila cabsi. Eeha. Ummaati biyya alaa jirti yoo isa godhaka. Haaya. Obboleeyyan isaa nama gaggaarii taanaan gurra duuchiin jee. Duraan hunda gaan kaa. Duraan gurra qabu. Yaama yaama dhageetiin akka gargalchee akka fuudha. Jaarsa kee immoo. Haadha ija lameenuu jaamsii. Jeetiin gorfadha siif taati. Maatii mitummaa mazaraan kadhaa mazaraan deema. Uummata kanaaf harkaan barbaadee fudhee deema. Akkas taanaan gaa. An warra akkam fagaannetti jira beektemi akkuma warra fagaannetti. Akkas taanaan gaa. Galee mi amma gorsa fayyadu. Taanaan naa galee umma. Mee akkamis si gale. Laalka. Abbaan kee kira cabsettemi. Abbaan kee duraan erguma hin cabsin malee. Haaya. Yaa badda gowwicha. Haaya. Ummaati yaas biyya alaa jirti. Ni hin jirtu. Ni jirtu eessa wal kan cabsiti. Haaya. Si galee gurbaan dhuguma duraanuu gurraan qabu. Eessa gartee duuchitire. Ati hoos jisbeessite. Anaan beeksituma maal. Dhagayaa gowwicha. Warra akka osoo akka buqqee duudaa bishaan keessa kaanitti osoo waan takka gadi hin seenne abbaa fi ilmaa wal fudhatee fiigu san gartee. Sanirra kanuma gowwichuma kiyya anumati si gorfadheen tala si kanu kana wayya. Ummaa silaan an galle akkan jiru kana miti. Siin galle kaa akka biraati. Akka kami? Akka isaa sii muume. Haa. Abbaa kee ilkee raayaasii jechuun. Manguddoon kaa ilkeen awoon tunis ni dhudhumtii miirra. Nyaata waan jajjabaa goggogaa ittiin kanniinidha. Nyaata lallaafaa manguddoo ta'uu kanniidhaafi. Marqaa fadheesii waan lallaafaa. Ee haa waanuma isan dhibne. Haa hooluu jiru. Haadha immoo hay miila cabsee jechuun bar hafuura fudhachiisi kana cabsattee miila si haa teessu jechuudha. Akkas taanaan Ameerikaa dhuftu haa. Haa dhuftu sana carraa qabatteetu miira islaa dhufte. Obboleeyyan kee guraa duuchii jechuun ammoo. Akka isaan waa dhagaanii hamtuu ta'in odeessine jaalala kannii fi warra soddaa jabeeffadhuudha. Tanajii. Jaarsa ija jaamse jechuun ati akka isii gubbaan dhalaa biraan laallee bar jaalalaan si jaamsiti. Allah magaa. Hayi. Kunoo kanuma kanaa kana wayyaa hawaattii man fudhatu. Fudhadhe. Tanuma seeta. Tanuma kaayee. Waayi si magaan tana taatu. Makfiraa. Kootu. Koottaa himee ummi. Dhagee haa. Haya. Amma laal intala sii kanne. Ee wallahi na. Haa. Intala sii kanne makfiraati gurbaa kanaaf hin si kanne. Gurbaan kun laal tahee jira. Kayoo waattii mangasseen. Gurbaan kun avukaaduma naannoo Oromiyaa keessaan booseeta. Yoo daakkatte ni daakama juusa godhatte. Yoo fedhe akka salaala cirattee nyaatta. Isa malee karaa kanarrattis gamaa gamana ilaaluun hin jiru. Ati gana si qaadhime gurbaa kanaaf si hanne qaadhimaa isaati akkasitti kunoo quba qabaadhu. Haayamma wanni asitti naa taate aruuza akkamiin naa godha. Dhiisummaati yookiin mucaan miskiina. Aruuza nasirraa bareechee ijoollee dubra ganda kanaati oli sii godha aruuza. Miskiina jechuun kiyya gaa. Nama nagaate jechuu kiyya. Dhageesse? Anaa sii godhee sargii bar aruuza intalaa baluu olittiin sii godha. Allah magaa. Allah magaa, Allah magaa. Galatuma, galatuma. Galatuma. Haaya. Ayyee, galatuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Oromoo Multimediaatii fi miseensonni isaanii hundinuu bakkuma jirtanitti subscribe nu godhaa, like, share nu godhuun dagatina. Akka yeroo hunda waan haaraa qabannee isinii dhiyaannuuf nu jajjabeessaa, nu cinaa dhaabbadhaa. Isin jaalanna, galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoon keenya kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraa wajjin walitti deebinu nagaan tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi jaalatamtoota miseensota Oromoo Multimediaadha. Kanneen duraan subscribe gootan viidiyoo keenya kanarraadha akka irraa gammaddan abdii qabna. Viidiyoo kana fakkaatu babbareedaa kanarra fooyyessinee yeroo biraa qabannee isinii dhufaa jirra. Hangasittis subscribe, like, share godhuudhaan nu moggaa dhaabbadhaa isin jenna. Galatooma waan nu hordoftaniif horaa bulaa deebana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota Oromoo Multimedia Production. Nagaan keenya kan jaalalaa fi kan gammachuu bakka jirtan isin haa gahu. Diraamaan keenya kan qabannee dhufne har'aan tanaa kana fakkaata. Hamma diraamaa biraatti walitti deebinutti nagaan tura. Subscribe, like, share godhuun dagatina. Guddaa galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota warreen maatii Oromoo Multimedia Production taatan hundaa'u salaamanni keenya kan jaalalaa bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u isin jechaa kunoo bifa bareedaadhaan bifa haariyaan ramadaana booda walitti deebinee jirra. Diraamaan keenyas bifa kanaan kan itti fufu ta'a. Yaada keessanis nu qoodaa Oromoo Multimedia fi yoo kan haariyaa taatan taate subscribe gootanii viidiyooleen keenya akka nama hedduu bira ga'u like, share godhuudhaan nu gargaaraa isin jenna. Waan nu daawwattaniif galatoomaa. Hanga viidiyoo biraa qabannee isinitti deebinutti horaa bulaa, fayyaa ta'aa.